قبل بكتاب الله وبسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم تسليما أكم نجاجرت وبلا مسلمة أكم نجاجرت وبلا مسلمة أكم نجاجرت وركي سموتا ور أستاذوتا شفت براتوتا بجنا حجرة تخندي غير وكري جمتشوك ودمو خندمان كينايو بجا ولا غري جمتشوك ودمو خندمان كينايو بجا ولا غري وربي كيسا كنين بي ألا بجنا حجرة كلهم بتقلالا وري أشتا جمتن وندم هتوتي الحمد لله إسلام ما فاي ربي نباريتي الحمد لله إسلام ما فاي ربي نباريتي ولسينا هندي نوتي سونوف كبدا يعني قباهيرا هركا نوتي كدا وسهدو جرا كنادا فمايا فلدا نتما ميمال سنفيا فلدا نتما ميمال سنفيا إسنا جائبة وانتي حرقة وانتي جاتين ساق آلي جالتو كلامي سنغا هولا رئي اتدابلامي تقول لي هنجر وانتم ما نبمي تقول لي هنجر وانتم ما نبمي كم براس نجرة مقاسي نفتاها وانتي حرقوا باي هندوما والقها برايتو في مركز سوكو في تجسا بربانا مقلوبة يوكان أمو كسا باستاف مقراني في تنمو بيزا كنجال النئيسة كنجال التنيادا غسوني دوغاتي مقاسي نفكاسا يودغو بربادني أنا جكسا أنا في فيسي جريندا في مانغو ورفقو جرتان إسنيبغونا كارغو هندمان كيسانو كان لافي بيا نياتاتي نفدوغا وبولي وانتيا نوجين ترى هنگا إساتمورا وري أما دفتان كان أسجفتان درا جلقما وحندا قلنك ربي gammachuuga ilaan kan nujiise qalbi eega rabbi ammoo ustaaz Muusaa Aliyyi hedduu galatooma ilmaan ofii irraa hinan bifanne homaa halkanii fi guyyaa hirriba dhabanii gammachuu ilmaanii har'a qaqqabanii ustaaza fooqaalii isin milkeesseera ilaahiin ol ta'e gammachuu guyyaa har'aa baga isiniin gahe sagantaa bareechuuf waa hedduu taatanii gammachuu ilmaanii baga argitanii بجا جمدني ورمي سووتا بارك الله لكم وبارك عليكم وجمع بينكم في الخير بجا ولرقة تمسروني كنا راح لالتي ولرقة تنسين قرآن ربيتي ولين ودفتني congratulations بقت تجيسني أني أكتب الفين تكرار نبيي كما تشوك ودمو فقديا إبيه تكا في قد اللين هنفني توكيشو ربي هنداولي ملكي نحاقلشو مشروع حرامي أرسا إساني تكتك أمبرا قويا مشروع حرامي أرسا إساني تكتك أمبرا حلقني في قويا هربا دابني زنزنا بانني واللانسوق بني تتبي وزابي ومسنجرا هارد افتادي في تنكسو يرو ديرا تتبي نيرو ديرا حرهي كرغتي ورفراف علي هندنو غمدي غفوفي غفاتا إسندلا حاكاسو gubboota kumalee gubbatti sinaa baasu muraanni keessaa rabbi isiniif guutee atis baga heerumte atis baga fuutee wanta sharrii hundaa isin jalaa haa kaasu ilmaan diin utubdu isin haa badhaasu mee waan xiqqoo kaasa waa'ee qabsoo kalee salphatti isin geenne dadhabbiidhaan malee gaa'ila ijaarrachuun baa fakkaata galma yaadan gahuuf dadhabbii gaafata waan isin gootamu imoof meseenjara keessattuu imoofa barni gubdan garaa isinumaaf dhoksa waan isin gootan mara guyyaa har'aa argu waa hedduu taatanii kunoo guyyaa har'aa uffata mushurraa nutti asbaatanii isin milkeesseera ilaahiin ol ta'e milkii fi gammachuu waliin isin gahee isin dabiliidha hadharraa kaaftanii warra singiloota bargaraa raaftanii harka wal qabadhaa alaa fi manatti lalisaa dhigaa gaagamaaf gamanatti harka wal qabadhaa alaa fi manatti lalisaa dhigaa gaagamaaf gamanatti harka wal qabadhaa diina gaaraasaa
isin hamil keesu rabbiin keenya guddaan isin hamil keesu rabbiin keenya guddaan fakkeenya godhadhaa Aliyyi Faaxumaa akka waliin turtan hanga isa dhumaa waliifis abbooma ibaadas jabeessa hiriyaa zabanaa ofirraa fageessa karaa kana qofatu milkiitti isin geessa karaa kana qofatu milkiitti isin geessa dogongora jiruuf gorsa wal deebisa bultii fakkeenyummaa gadhaabu hundeessa waliifis dhagaha wal jalaa dhagaha namni wal dhagahe galma yaade gaha nama akka isaatiifillee fakkeenyallee ta'a nama akka isaatiifillee fakkeenyallee ta'a. Haala yeroo irraa mee xiqqoo dubbadha qora qalbii qabuun yaada koo hubadha bultiin bara kanaa barakaa hin qabu gareen ji'a jaha waggaas hin qaqqabu gareen ji'a jaha waggaas hin qaqqabu. Fuudhuu osoo jiru hiikeen dhagahamaa kuni maaliif ta'etiin talaa yaajamaa Naayilii gubbaa walitti dhufani jaalala keessatti lachinoo kufanii jaalala keessatti lachinoo kufanii waanii waliin beekan suuraanis beekidha jedhaan gaafa kaani ansi fuudhuun fedha isiinis durumaa itti hirmuu feeti na ergadhu bakka lubbuun kootuu keeti na ergadhu bakka lubbuun kootuu keeti. Waanii waliin beekan suuraa walii malee wanti godhi duubni isaa yoom tole hundeen isaa duraa yoo gadi hin fagaanne wanta ariitiin ta'u iman barakanne wanta ariitiin ta'u iman barakanne. Dursa kana hundaa rabbitti harka laachuu waa hundaa keessatti isa erkoo godhachuu gara gaa'ilatti suuta tarkaanfachuu nama bultiif ta'u dursanii filachuu osoo ittiin seenin duuba isaa qorachuu osoo ittiin seenin duuba isaa qorachuu inni itti aanu maatitti ergachuu irratti hirmaannaan maatiin gara lachuu gaa'ila akkanaa homtuun garagalchuu kan kanarraa hafe jaarsaa fi jaartidha kan bultii fi tolchu kan kanarraa hafe jaarsaa fi jaartidha kan bultii fi tolchu gaa'ila keessatti kan dursu waa maraa qabeenyaallee miti kabajaaf jaalala gaafa qabeenyaa fi bifa walii ilaalani bifaa fi qabeenyi hundinuu ni dhufa gara booda ammoo wal jibbatu dhufa gara booda ammoo wal jibbatu dhufa hundumaa kan dursu kabajaaf jaalalaa yoo ol kunuunsan ganamaaf galgal yoo fakkeenya taatan kan gamanaaf gamaa wanti keerii hunduu isin biraa argama wanti keerii hunduu isin biraa argama. Dursa waa hundumaa ibaadaa jabeessa yoo isa kadhattaas rabbiin isin milkeessa isin baasuuf jira singilummaa keessaa warri wal fuutanis kunuunsaa wal qaba du'aayis godhadha sirri gadi qaba du'aayis godhadha sirri gadi qaba. Mee xiqqoon dubbadha waa'ee dhiira keenyaa shamara irratti kan hojjetu hammeenya jaartii mana kaayee kan biraa kajeela isii mana jirtuu osoo hin baasin beela isii mana jirtuu osoo hin baasin beela. Hojjechuun hafu bakka hojii toon ga'u kan shamarri horatu manni haala kaa'u dhiira jechuun sila isa dalagatu kan dafqa ofii jissee mallaqa argatu kan dafqa ofii jissee mallaqa argatu. Dhiira hama guute dachii kana irra yaa shamarran keenya dhiira birriif deemu fageessaa ofirra eenyummaa kee waliin isa si jaalatu du'aayisiif godha rabbi siif haa laatu du'aayisiif godha rabbi siif haa laatu. Bultii hin ijaarin dhiira birriin bittee si baafatee deema gaafa birriin dhumte yoo mana bitellee maqaa maatii isaati har'a siif hin galu borka falta gatii har'a siif hin galu borka falta gatii. Boru yoo isaa fi qabeenyallee dhabde namaa gadi taata hamileensi qabdee inni gadi baheeta barbaade fuudha si filannoo dhabee boodammoo ufudha si filannoo dhabee boodammoo ufudha eega biyyaa baatee hirri'uma gahaa dogongorteerra urmii keetis gubdee qaama keetis dhabde bornaaf darba jettee mogoleen silaaftee wannumuu fi dalagdee bohuu qofattafte wannumuu fi dalagdeen bohuu qofattafte. Osoo asin geenye dursaa of qabadhaa rabbitti hirkadhaa rabbitti hirkadhaa ofirra dhaabbadhaa gaafa wanti hunduu harka keerra jiru hundumas si fedhaa dhagahiyaa jiru hundumas si fedhaa dhagahiyaa jiru. Yoo bultii ijaarrattees of hin dagatini dhiirri amanamuu itti of hin gatini ija takka rafaa ija takka laali yoo irratti of gatte qabeenya keetii fuudha dhagahiyaa qaali yoo irra of gatte qabeenya keetii fuudha dhagahiyaa qaali. Gaafa sirra fuudhe mana kee keessatti wanti haarofti argame jibbatu lalisa jaalalli dhabame eenyummaan kee kalee hunduu dagatame gatii dhabuu keettu har'a yaadatame gatii dhabuu keettu har'a yaadatame. Gaafa kana jedhu miti hunda dhiiraa kan rabbiin sodaatu heddumatu jira inni namaaf qabu kabaja namummaa warroonni akkasii hedduu galatooma warroonni akkasii
hedduu galatooma. Inni ani jedhu isa maqaan dhiiraa kan shamara miidhu kan beenne waan biraa kan shamarran keenya qullatti hambise mul'ata shamaraa kan galma hanqise mul'ata shamaraa kan galma hanqise. Isa jiruu caalaa ijoollee shamaraa hawwisiise du'a dhiira maqaaf dhiiraa isan qabne bu'a ifaajee shamaraa isa godhe cilee ijoollee shamaraa isan beenne hilee ijoollee shamaraa isan beenne hilee isa akkanaati inni ani jedhu waa takka nan godhu haa robbaan fedhu kan dhugaa jiru dhara irra hin kenne alhamdulillahi gochi akkanallee annarra hin geenne. Warra ani beeku kan akkanatti jiraa osoo dhagahuu hin taru kaabira yaa shamarran keenya hadaraa kararraa qabadha wanta keessan mara harkuma keessanii maaf uf gubdu gara harkuma keessanii maaf uf gubdu gara keessatti xiinxalaa jechi kiyya kun gorsa isiniif ta'a asittin dhaabbadha bakkuma jirtanii hunduu uf yaadadhaa dhiiraa fi shamaraanii soqaa uf argadha dhiiraa fi shamarris soqaa uf argadha hunduu haa hordofnu sunnaa nabii keenyaa waan hundaa keessatti kan nuuf ta'e fakkeenyaa irra haa jiraachu nagaa hafaaf manni kan kanarraa hafe dhaamsan qabu ani kan kanarraa addaa dhaamsan qabu ani walalloo kiyyallee asirratti geesse gara gadii kana aariidhaan barreesse yoo dogongorri jiraate afuuna lillahi ikwaani fillahi assalaamu alaikum warahmatullahi. Dogongoraan barreessite itti yaaddanii shamara guutuun barreessitan kanate bichaan hin barreessine. Dhiirti nama namtu ija takka allaala ija takkaan ulaaltanii qo'a nu isi nama naa duuba. Kun walaloo sumayyoonni hundi itti walgeette maal itti barreessin asitti jettanii barreessitan malee alfiyaa qofaa miti. Markaa ashaabul yamiin qofaa miti. Kun yoo ta'u nurra barre.